Bulchiinsi magaalaa Adaamaa dandeettii hooggansaa cimsuun gaafii uummataa deebisuuf akka hojjetu beekse. Bulchiinsi magaalichaa hooggansa magaalichaaf leenjii kennee Fiqaaduu Birhaanuu. Bulchiinsi magaalaa Adaamaa leenjii dandeettii hooggansaa cimsuun mata dureewwan kenna tajaajilaa gaggeessummaa fi hojimaata dhaabarratti kennee jira. Leenjii kana kan kennan Yuunivarsiitii Naannoo Oromiyaatti Daayireektar Inistituutii Kaayizanii gargaara Piroofeesara Masaay Garbii barbaachisummaa leenjichaa akkasiin ibsu. Barbaachisummaan leenjii kana humna raawwachuu fi raawwachiisummaa gaggeessitoota bulchiinsa magaalichaa cimsuudha. Kana keessatti gaggeessan yeroo ammaa barbaadamu gaggeessaa jijjiiramaa waan ta'eef gaggeessaa fedhii hawaasaa, fedhii qaama gaggeeffamuu hubatee fedhii san guutuudhaaf hojjetu hawaasa gaggeessu saniif quuqamu fedhii san deebisuudhaaf hojjetu barbaadama waan ta'eef yaadrimee gaggeessaa akkanaa kana sirriitti wal qabsiisuun humna raawwachiisuu fi raawwachiisummaan gaggeessitoota kanaa ijaaramuun murteessaa waan ta'eef. Itti gaafatamaan waajjira dhaadiyoo bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Araarsaa Mardaasaa Gamasaaniitiin rakkoolee haaromsaan booda dandeettii hooggansaa waliin wal qabatee mul'atan furuuf leenjichi kan qophaa'e ta'uu himu. Haaromsaan booda jijjiirama dhufe yeroo qorannu rakkoo hooggansummaa hooggansa biratti mul'atee adda baasnee qoranne. Kanarraa kaanee hooggansa rakkoo hooggansa erga qorannee booda riifoormii gaggeessine akkuma naannootti. Akka magaala keenyattis riifoormii gaggeeffame. Riifoormii sanarraa kaane humni nama kana dura hooggansarra ture humni nama haaraan amma hooggansatti dhufee jira. Humna nama amma hooggansatti finne kana leenjii kanaan humna namaa walgichisiisne hojii fuulduratti nu eeggatu humna guutuudhaan hojjechuudhaaf. Hirmaattonni leenjichaas hubannoo leenjicha irraa argatanitti fayyadamuun hooggansa yeroon barbaadu akka kennan dubbataniiru. Tajaajila gahaa kan yeroon gaafatu. Kan hawaasni gaafatu kennuudhaaf furtuun inni calqabaa hooggansa gahumsa qabu hubannoo fi dandeettii barbaachisu qabu qabaachuun akkuma jirutti ta'e hubannoo uumuun leenjiidhaan ijaarsa dandeettii cimsaa deemuun immoo murteessaadha. Rakkoo bulchiinsa gaarii hiikuu qabna, naamusa gaggeessummaa eeguu qabna, hujii hojjennu hunda fayyadamummaa uummataatiin mirkaneessuu qabnaadha. Jechoota kana yeroo baay'ee hin jenna. Inni rakkoo ta'aa jiru garuu waan jenne taanee argamudha. Kanaaf jechaan kan dubbachaa turre san gochatti jijjirree hojiidhaan mul'isnee bu'aa qabatamaa finnee uummata keenya gammachiisuu danda'u qabna. Hawaasni yeroo ammaa jiru malli kana dura ittiin gaggeessaa turree fi hawaasa ammaa dhaloota ammaa ittiin gaggeeffamu tokko miti. Kanaaf kana gaggeessuudhaaf gaafii hawaasaa sadarkaan jiru kana dhugaadhaan deebisuudhaaf. Hooggansi sadarkaan jiru dandeettiin isaa fooyya'uu danda'u qaba. Fooyyessaa deemuu qaba.